Inni Yusuf jedhama. Giddoo kanatti qonna jireenya waa'ee qonnaa fi biqiltuu kunoo ni argita akka burtukaanaa kana kanuma qonna. Misooma ammallee kunoo jidduu kanatti deemis ni jira. Akkasumas bunnis ni jira. Kana dalagu jirra. Horiin. Iddoon kun dagaa ture duraan dagaa qoree qofa ture qajima ture. Qajima kana ciruudhaan kaanillee lafa gabbisa irra gubuudhaan misooma lafa kanaa qotuudhaan kun boolla ni garta boollatu kana bishaan jala naquudhaan akkana kunis ni asiin geenne jechuudha. Bishaan kun boonoonis ni jira gizee kaanis mootummaan gizee tokko nuuf fida. Hojii ijoolleen teenallee ittiin jiraachuu jirti akkasumas manniinis irraa ijaarrachuu jirra amma wayyaa akka gaariitti irraa bu'aa qabna. Jechuun amma boonaa gizee boonaa kana bishaan akka nu gargaaran haalaan barbaanna. Bishaanii irra guddisee gaaka beeku obbootamaan kabajamoo hajjetamaan. Isa sira akka gaariitti rakkinni isaa isa ibsuu danda'a. Waan kun jechuun biqiltuun takka kunuunsa hedduu barbaaddi. Kunuunsa gahaa kenneefi amma oomishaafillee nuufillee harka nuu ta'ee kun amman tana akka gaarii warra kennallee jiru ilmaan kennallee waan hunda qabee namni itti fayyadamu jira kunuunsa midhaan keenyaa aanan keenyas raabsamee gurguramu jira. Deemis ni gurgurama. Bunnis ni gurgurama. Akka gaariitti jirra akka gaariidha. Gaafa dura dhufnu waan takka hin qabnu ture lafa goggoo dura dhufne as gizee naannoo Somaaliirraa buqqaanee dhufnu amma immoo waan takka hin qabnu harka qullaa dhufne amma akka gaarii jirra hundaafuu akka gaariidha mootummaa keenyallee galateeffachaa uummata Oromoo guutuu galateeffachaa as kennee jechuudha. Galii ni arganna galii argannu ilmaan qabna ilmaan hedduu qabna ilmaan inni jiraachifannaa manaan ijaaranne mana ijaarachuu jira mana ijaarsaa qorqoorroodha kan mootummaan nu kenne akkuma beektanitti qorqoorroo kun gara dhagaa jijjiirree ijaarachuu jira. Galiin guddaan keenya kan haga ammaa keessa qubachuu jira jechuudha. Dhaamsa har'allee borillee mootummaa fi naannoon keenya guutuun uummanni Oromoo akka dhufee nu ilaalee nu jajjabeessu hamileellee ni barbaanna akka gaariitti. Hamilee waan barbaannuuf namni namaan tola akkuma duraan nu hirkisanitti nurraa osoo hin ta'in yeroo hunda dhufanii nu lallaaluu kanallee ni barbaanna galatoomaa. Odoo asin galiin nadamaa waggaa 10 dabre erganas galee kireeffadheetan jiraayyuu jechuudha. Kireeffadheetan jira kira manaa anan kaffalummoo akkatti karaadhaan kaffalaayyuu. Amma akkatti jiraachaa jiru ilma tokko qaba. Isuma keessa jireenya akkana jiraadhu rakkoon baay'ee na mudachaa dhufe. Kanuma keessaan gandatti yannoo galfadhee jechuudha. Yannoo galfadhee baay'een turre ogguma san deebiin kun na deebi'ee na mana kana na laata jechuudha. Kiraa karadheetan kaffala as magaaluma kana karaa tokko irraa kanuma mana amatti baay'ee daqeetanan bajaji kontraatan deema akkasitti kaffalaa ture jechuudha waggaa 10. Erganas galee maskaramii 4 as galee jechuudha. Maskaramii 4 as galee rabbi galannaa ga'u amma karaa manaa yaadu waan guddaan jiru kiyyartan baay'ee na yaachisuu isaa jechuudha. Keecha'uu erga micaa kiyyaa dee baay'ee xinnoo dhibee micaa kiyyaatis baay'ee dhibee baay'ee qaba. Haala saniin akka duraanii tirree mana amantii adda addaa deemuu danda'u. Akka duraanii tirreen amma kun jirru agartan jiruun baay'ee ulfaataadha. Kontraata bajaajiin deemayyuu inreen baay'ee daate balaa kanaanii bakka hundaa silan deemne kiraa manaa maalan kaffalee jiraadha. Akkamittan daa'ima kunis jiraachuu danda'a fi kiyyaafis jiraadha jedhee baay'ee xiqqaa gubbaan jiraayyuu. Rabbi galannaa gootaa rabbi silaa uggatti hojjesi namoo si ajajaa ture. Warruma ofii gadi hin bu'u uummatuma inni ofii uummata isaanii si ajaja. Akkas ta'ee miknaata godhee rabbi lammiiwwan kun ajajee mana kana argadhe jechuudha. Meeshaa bichaa muti ilmi namaa beektaa muti mana akkana dhisitoo sharaadha duwwaxxaree si kenne rakkoo ati keessa jirtu sasitu beeka. Rakkoo ati keessa jiraachee beektu san beekta situ beeka. Jiini gahee hin geenye sinaa guutee ofii keetti beeloftus dhoobattus giddeeta karaa kaffaluu sirreera. Alabarsaa karaa gubbaa jirtu sirreera. Dirqama kun. Kana muti mana kanatti bareedee manni fincaanii addaas ijaarame waan kanaaf rabbi gaditti galatoomaa hin jedhani warra kana ijaaran hunda mootummaan keenyarreen lakki hiyyeewwan keenya manni kun hin barbaachisa jedhee abbootii qabeenyaa walitti yaamee hunduu kantiibaan irreen isaaniin ga'uutu jira rabbi gaditti jedhanii waan kana nu godhanii fi rabbi gaditti galatoomaa hin jedhani ammarreen hiyyeessa akka keenya akka lafaa kaasanii abdii guddaa qabna. Lammiiwwan keenya irraa mootummaa keenya irraa jechuudha. Gaanko Tasfaayee Dachaasoon jedhama. Aanaa Caffeetirraa mana murtii aadaati. Manni murtii aadaa tajaajila akkamii hawaasaa kennaa jira? Murtiiwwan akkamii kenna? Manni murtii aadaadhaa himannoo warra irraa ka'eeti qabiyyee kan wal ganu jira.
kan waan akkasii san ragoota isaaniitti irraa fudhannee ragaa namaatiinis ragaa kakuudhanis akkasitti walitti araarsine nama 10 ol kennina. Torbeetti guyyaa 2 waan ta'eef namoonni baay'ee nutti baay'atu. Mana murtii biraa nuffanii jira namni baay'ee nu biratti tajaajila bilisaa tajaajilamu waan ta'eef namoonni baay'inaan reefu hubatanii reefu dhagaanii waan hundumaanuu as ta'e guyyaadhaan pirogiraamii qabnee fi waan akkas godhaa jirra jechuudha. Waan amma bara 24 lafa qabiyyee kaartaa pilaanii qabu fudhatanii aga ijibbaataa deemanii walii matanii dadhaban nu biratti guyyaa 3 keessatti fuunee mana miliyoona 19tti tilmaamamu fuunee deebifnee fitur. Ragoonni immoo abboonni sunuyyuu irraa akka carraa ta'anii dhufanii yaada kennaa turan jechuudha. Gammadanii yaada isaanii kennaa turan jechuudha. Kanarratti immoo warroonni waggaa 26 haadha manaatiif abbaa manaa walii kan waggaa 26tti aga ulfaatu hin beektaa walitti deebifnee diggisnee makiinadhaan akka mushuraatti fuunee warra isaatti galchine jira jechuudha akka magaalaa kanatti kan hojjennedha. Innaa kan biraa immoo warroota nama wayii jira biyya alaatirraa deemteerti gara Dubaayii jirti qabiyyee wayii walirraa fudhatanii gananii nutti dhuftee himattee bilbila warra sanii barbaannee bilbilumaan hordofnee asii dhimmicha jiru hordofnee miliyoona 1.9 akka deebisaniif gooneera. Dolaariidhaan achi as erganii warra sanii harkaan geenye araarsine. Gammachuun inni qabu ganama kan aariidhaan dhufes kan himatamee dhufes kan himates murteerra gaafa haqa argate koflee gala walirra kuffifnas akkanatti himoti kan araarsun walirra kuffifnee araarsine haqasaa kenninee fi sunis haqasaa fudhatee araaramanii galan gammachuudhaan jechuudha. Baay'ee dadhabanii baasii tokko hin baasanii wanna birrii bakka falanii qaban asitti jechuudha. Guyyaa hin deddeebifnu jechuudha akka manoota biraatitti hin deddeebifnu gosaanis kan laalluu mootii afaan qoonqodhaan kan laalluu mootii afaan manni nutti dhufeen amaluma nutti dhufeen geggeessina waan ta'eef gammachuun isaanii daangaan qabu. Kan dhimma fixatee nu biraa deemuu didee asitti dhiifnee sin biraan deemnu jedhanii ejjetanii amma sin baatetti jedhanii nu eeguu illee jira jechuudha. Innaa kabaja akkasii nuuf qaban jechuudha. Mootummaan baay'ee galata argatudha. Jaarraa 150 irratti kana deebi'ee fiduu isaatitti baay'een itti galateeffadha. Nuti dhalatuma asiitis ilma abbaa gadaatis safuus aadas hin beekna. Namoota bichaa amma ijoollee dhaloota kanaaf dabarsuudha. Nu amma akkatti hojjennee waan gaarii hojjennee dhaloota toon dabarsini hojiin kun immoo hojii bu'aa dhabaadha ta'a. Dhaloota kana akka dabarsinu mana barumsaatitti mana murtii aadaa kanaaf sagantaa wayii kennee akka barsiifnu safuu aadaa uffata jecha wannoota nu fakkaanne kana akka himnuu fi carraa akkasii oduu mana barumsaati irratti nuuf godhanii achitti illee deemnee barsiifne baay'ee ittiin gammannaa. Waan jiru dhalootaaf dabarsinee dhaloota hubachiifnee deemuudhaaf jechuu barbaadana. Eshi maqaan koo Guutuu Baqqalaan jedhama. Manan jiraadhu ganduma kana manni barumsaa kun ganduma Odaa aanaa kana keessatti argama jechuudha. As keessaa daa'ima barsiifadhu qaba. Manni barumsaa kun waan baay'ee oolmaanuu ooleera. Sababiin isaas abbaan qabeenyaa Abiraam kan jedhamu abbaa hoteela Daadaa kan manoota kana ijaaree uummataadhaaf qabeenya isaa kenneera. Ergasii kaasee ijoolleen keenya duriin barattu ture. Amma garuu manni barumsaa kun naannoo keenyatti waan argameef ijoollee keenya seeraan barsiifachaa jirra. Faayidaa garaa qaba. As keessatti nyaanni jira. Naannootti argamuunsaa anaaf bu'aa buuseera. Mucaa tokko asirraa waan barsiisaa jiruuf as keessatti waan baay'ee nu godhee jiraan jedhama. Ani hirmaannaan koo as keessatti walitti qaba mana barumsaa kanaati. Maatiis as keessaa waan qabuuf hirmaannaan koo akkana. Keessumaa manni barumsaa kun hawaasa harka qalleeyyii ijoollee isaanii barsiifachuu hin dandeenye barumsa dhabanii rakkinoota garaa keessa bara durii turan isaan kana fureera jedhee yaada. Sababiin isaas amma ijoolleen dura barachuu hin dandeenye nyaata isaanii yaaddoo tokko malee asitti nyaatu. Baasii garaa irraa saaxila ooshee fi ijoollee harka qalleeyyii maatii isaanii akka baratan godhee jira jedheen yaadaan gama koo. Maqaan koo Darajjee Tasfaayin jedhama. Itti gaafatamaa waajjira barnoota bulchiinsa magaalaa Adaamaati. Calqaba akka biiroo barnoota Oromiyaatti akka naannoo keenyaatti rakkoo barnootaa ilaalamee inisheetivii bocame keessaa tokko manneen barnootaa bu'uura boruu akka naannoo keenyaatti ijaaruudha. Kaayyoon isaas barnoonni keenya toluu kan danda'u bu'uurri isaa jalarraa ijoolleen keenya naamusaa fi amala gaariidhaan bocamanii yoo dhufan boru barattoonni keenya manneen barnoota olaanaa keessatti sadarkaa tokkoffaatti dhufuudhaaf bakka kanatti bocamanii qaramanii dhufuu qabaniif kan jedhuuf kaayyoo bocameefidha. Kanaaf inisheetiiviin kun manneen barnoota biraarraa adda kan isa godhu kanaan dura hojii tajaajila lammummaatiin
manneen barnootaa kanaa hojjetamanii beekanii manneen barnootaa kun kaayyoon inni guddaan hundeeffameef akkuma reefu isiniin jedhe akka biyya keenyaatti rakkoon barnoota keenya eessa akka jiru beekamaadha. Kanarraa ka'amee biiroon barnootaa keenya barnoota kana fayyisuu kan dandeenyu akkamitti kan jedhamu qorannoon gaggeeffame. So manneen barnoota bu'uura boruu jala kanatti hundeessinee ijoolleen keenya sadarkaa tokkoffaatiif sirriitti qophaa'anii dandeettii dubbisuuf barreessuu sanaaf akka rakkanneef sadarkaa tokkoffaatiif akkatti qophaa'anii dhufaniif manneen barnootaa hundeeffame. Kanaaf manneen barnootaa kun carraan isaan fidanii dhufan ijoolleen hawaasa keenya harka qalleeyyiidha mana barumsa dhuunfaatti barsiifachuu hin dandeenye. Ijoolleen kun carraan isaanii manatti hafuu malee carraan qaban ture. Kanarraa ka'amee hojii tajaajila lammummaatiin akka magaalaa keenyattis waggoottan 3-4 darban kana manneen barnootaa kana fakkaatan 32 ijaaramee ijoolleen keessatti barataa jirti jechaadha. Kanaaf manneen barnootaa kun gaafa ijaaraman ammoo hojii kenna tajaajila lammummaa mootummaan keenya akka labsitti bara 2012 irraa kaasee hojiirra oolcheen hojiilee hojjetamaa dhufani. Amma kan keessa jirru kun mana barumsa bu'uura boruu gadaa michillee jedhama. Manni barumsa bu'uura boruu gadaa michillee kun bara 2014 dhagaa bu'uuraa kaamee hojjetame bara 2015 irraa kaasee hojii baruu barsiisuu kan eegaledha jecha. Kanaaf mana barumsaa kana ammoo kan galateeffannu abbaan qabeenyaa Abrahaam Abbabaa kan jedhamu Daddaamool magaalaa kana keessaa gamoo kan qabu birrii miliyoona 15 mana kana ijaaree hawaasa kanaaf gumaacheera jechaadha. Akka magaalaatti ijoollee 8,804 manneen barnootaa bu'uura boruu kana keessatti galmaa'anii barachaa jiru jechaadha. Kun ammoo ijoolleen kun manneen barnoota bu'uura boruu kun hojii tajaajila lammummaa kanaan otoo ijaaramuu baatanii carraan isaanii mana turuudha ture. Aga kutaa tokko dhufan aga umriin isaa barnoota sadarkaa tokkoffaatiif ga'utti carraa kanan argatan ture. Kanaaf magaalaa keenya keessatti manneen barnoota akkanaa 32 kun abbootii qabeenyaatiin dhaabbilee diyaasfooraan Oromiyaa mana barumsaa ijaaree nuu kennan jira. Namoonni dhuunfaadhaan kan ijaaranii nuu kennan jira. Hirmaannaa hawaasaatiin hojii tajaajila lammummaatiin hojiilee hojjetamanidha jecha manneen barnootaa kanattis aansee kan laalluun jira. Manneen barnootaa gurguddaa istaandardii isaa eeggatan abbootiin qabeenyaa keenya misooma akkanaa kana hojjetanii hawaasa keenyaaf dhiyeessuudhaan ijoolleen amma argitan kun as keessatti fayyadamoo ta'aniiru jecha. Kanaaf akka magaalaa keenyatti barsiisota 120 qaxarree bu'uura boruu kana qofa yeroo jalqabaatiif biiroon leenjisee kan nu kennan ijoolleen kun qaramaa barachaa sadarkaa kanaan mana barumsa sadarkaa tokkoffaatiif itti qophaa'aa kan jiranidha jecha akka magaalaa keenyaatti. Bara kanas hojiin tajaajila lammummaa guyyaa tokko hojjennee guyyaa tokko kan dhaabnu miti. Hojiin tajaajila lammummaadha labsiidhaan ta'e kun itti fufinsaan hawaasni keenya qaama godhatee hojii waliigalaa keessatti akka hojjetuuf labsii labsame waan ta'eef hojiin barnoota keessattis hojii tajaajila lammummaatiin hojjennu bara kanaas manneen barnootaa 10 hirmaannaa hawaasaa qofaan hojjechuudhaaf karoorfannee 3 almost xumurree keessaa baaneerra jirra. 6 almost sadarkaan isaanii sadarkaa qorqorroorra gahee ammas hojjetamaa kan jiru jecha kan bara 2018 hojii baruu barsiisuutiif banaa ta'uudhaaf bara kanaas akkasuma hojjetamaa jira waan ta'eef hojiin baruu barsiisuu keessatti hojiin tajaajila lammummaa kun akka magaalaa keenyatti hawaasa bal'aan amma asitti argitan kanaa fi reefu lakkoofsa isaanii isinii kaase kun ijoolleen carraa kan hin qabne keessattuu magaalli kun yeroo ammaa kana magaalli babal'achaa jira. Bakka magaalli babal'achaa jiru kanatti dhaabbilee misoomaa ijoolleen kun ittiin baratan manneen barnootaa babal'isaa deemuun ammoo murteessaadha waan ta'eef qarqara magaalaa babal'achaa jiru kana keessattis manneen barnootaa bara kana hojii tajaajila lammummaa kanaan 10 hojjechuudhaaf karoorfannee tokko fuulbanuma xumurree hojii baruu barsiisuu eegalee akkuma kanatti simatee ijoollee barsiisaa jira. 2 yeroo gabaabaa keessa dhiyoo kana kan xumuramanii kunneenis xumurree bara 2018 akkuma kana tajaajila akka kennaniif hojiin tajaajila lammummaa bara 2017 kana keessaas hojii barnootaa irratti bifa kanaan itti deemamaa jira jechaadha. Kana qofaa miti manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa keessattis bara kana dareewwan dabalataa hojjechuudhaan hirmaannaan uummataa guyyuma kamiyyuu mana barumsaa keessatti adda citeen beeku jecha. Kanaaf hojiin tajaajila lammummaa kun
akka barnootaatti bu'aalee gurguddaa nu fideera nuti. Daree dabalataa baay'ee hojjechuu dandeenyeerra manneen barnootaa istaandardii isaa fooyyessuudhaaf dallaa isaa hojjechuun isaa danda'ameera. Teessoo barataadhaa suphuudhaaf hojiilee babal'aan keessattuu gumiin tiraansfoormeeshinii barnootaatis cabinsa barnootaa fayyisuudhaaf dhufe kun manneen barnootaa keenya fooyyessuu keessatti qulqullina barnootaa fooyyessuu keessatti hojiilee babal'aa akka magaalaa keenya keessatti hojjetamaa jira waan ta'eef kanuma daawwachaa argaa jirtanii itti aantanis kan laaltan kana keessatti kana caalaa istaandardii isaa kan fooyyee hojjetamaa jiru waan ta'eef hojii tajaajila lammummaa bu'aalee gurguddaa kana barnootaaf fideera jechuun dandeenya jecha. Duraan dursa baga gara daawwannaa hojii kenna tajaajila lammummaa dhuftan jecha egaa akka waliigalaatti kaayyoon imala miidiyaa kana biiroon kominikeeshinii oromiyaa akka waliigalaatti miidiyaa fooramii hundeessee waliigalteedhaan ajandaan mootummaa naannoo oromiyaa giddugaleessa tokkorraa akka tamsa'u akkasumas oduuf odeeffannoon mootummaa giddugaleessa tokkorraa uummata biyya kanaa bira akka qaqqabuuf miidiyaalee garaagaraa wajjin fooramii hundeessee hojjetaa jira. Sana keessaa inisheetivii tokko kan ta'e imala miidiyaati. Imalli miidiyaa kaayyoon isaa inni guddaan injifannoowwan akka uummataatti akka mootummaatti naannoo Oromiyaa keessatti galmaa'an gurraaf ija uummataatiin ga'uu kan kaayyeeffate jechuudha. Kaayyooma kana bu'uura godhachuudhaan biiroon keenya yeroo garaagaraatti hooggansaaf ogeeyyii miidiyaa dabalatee injifannoowwan naannoo keenya keessatti gama misoomaa fi dinagdee akkasumas gama hawaasummaatiin galmaa'an waloodhaan giddugaleessa godhatee ogeessi miidiyaa waan gurraan dhaga'u caalaa hooggansi miidiyaa waan gurraan dhaga'u caalaa bakkichatti argamee ijaan argee waan arge immoo dabarsee uummataan akka ga'uuf hojii bal'aan waggoota lamaan darbanii kaasee hojjetamaa jira jechuudha. Guyyaa har'aas labsii kanaan dura mana maree yookaan caffee Oromiyaatiin mirkanaa'e yookaan bahe giddugaleessa godhachuudhaan hojii tajaajila lammummaa naannoo keenya keessatti hojjetamaa jiru ogeeyyii fi hooggansa miidiyaa ijaan akka argu waan arge kana immoo uummataan akka ga'uuf hojii bal'aan hojjetamaa jiru jechuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa duudhaa keenya ganamaatti deebina jechuudhaan inisheetiivota gurguddoo 4 labsiidhaan deeggaree hojiitti galee jechuudha. Isaan keessaa tokko misooma walootiif tajaajila lammummaa kan jedhu kana jechuudha. Tajaajila lammummaa bara 2012 kan eegalee lakkoofsa namaa hirmaannaa nama muraasaan baajata yeroo sana ture baajata uummataa yookaan deeggarsa uummati godhu muraasaan kan eegale yeroo ta'u yeroo ammaa kana miseensota yookaan namoota hojii tajaajila uummatatti bobba'an miiliyoonotaan kan qabu baajatatti gaafa deebi'u humni namaa beekumsi namaa ittiin hojii tajaajila lammummaa hojjetaa jiru kun gara baajatatti gaafa deebi'u birrii biiliyoonota hedduun kan lakkaa'amutti hojiin bal'aan hojjetamaa jira jechuudha. Egaa wantoota naannoo keenya keessatti hojjetaman waan argaa oolle kana mana harka qalleeyyii kumaatamaan lakkaa'amu ijaaruun mana barumsaa bu'uura baruu kumaatamaan lakkaa'amu kana ijaaruun qabeenya uumamaa kunuunsuu birrii biiliyoonota lakkaa'amu kana hojjechuun baajata mootummaa qofaan hin danda'amu jechuudha. Kanaaf baajata mootummaatiin hojjenna yoo jenne baajata mootummaan naannoo keenya waggaa tokkotti qabuun walakkaa hojii kana hojjechuun hin danda'amu jechuudha. Akkuma isin argitan hojiin agammaatti hojjetame baajata mootummaan baajata idileedhaan mootummaan ramadee hojii hojjetu caalaatti hojii tajaajila lammummaatiin hojiin bal'aan kan hojjetame ta'uu isaati. Kana mootummaan naannoo Oromiyaas uummata naannichaa qabatee hojii tajaajila lammummaa gara fuulduraatti cimsee jabeessee kan itti fufuta. Kanarraa miidiyaalee keenya irraa maaltu eegamaadha. Egaa muuxannoon bakka tokko jiru bakka kan biraa hin jiru. Muuxannoon bakka biraa jiru bakka iddoo tokko hin jiru. Kanaaf miidiyaaleen keenya injifannoowwan akka mootummaa naannoo Oromiyaatti galmaa jiran kana injifannoowwan akka uummata Oromootti galmaa jiran kana duudhaa fi safuu uummanni keenya duudhaa isa ganamaatti ittiin deebi'aa jiru kana giddugaleessa godhatee akka inni sirriitti itti fufinsaan hojjetuuf miidiyaaleen keenya qooda sanarraa baattan qooda sanarraa eegamu akka baattan gamanumaan waamicha dabarsaa ulfaadha. Tajaajilli lammummaa hojiiwwan mootummaan hojjechuu hin dandeenye bakka mootummaan gahuu hin dandeenye hojii uummanni waan qabuun dandeettii isaatiin humna isaatiin beekumsa isaatiin akkasumas qabeenya isaatiin hojii hojjetamudha.
hoggansi jijjiiramaa kun akkuma aangootti dhufeen biyya kana naannoo keenya kan yeroo gabaabaatti guddisuudhaaf tarsiimoo misoomaa akkamii yoo hordofnedha kan jedhudha. Akkuma aangoorra dhufeen qorachuu kan jalqabe. Qorannaa gaggeesse kanaan misoomni ariifataa fi hunda hammataa ta'e dhufuu kan danda'u hirmaannaa fi qooda fudhannaa lammiileetiin malee dhufuu hin danda'udha. Lammii jechuun misooma irraa fayyadamuu qofatu hin ta'in misooma naannoo keessattis gahee ofii bahachuu akka ta'e kan agarsiisudha jechuudha. Biyyoottan Far East Asian jedhamu warra Asia fagoo qeerransan Afrikaa Asian Tigers jedhaman sun yeroo gabaabaa keessatti kan guddachuu danda'an tarsiimoo misoomaa ummata hirmaachise hordofaniiti. Muuxannoo isaanii akkuma jiruun Finfinnee biyya keessa galchuudhaaf immoo akka maashinaa akka makiinaa wayii Finfinnee biyya keessatti yoo fayyadamne bu'aa fiduu hin danda'u. Kanaan dura poolisiiwwan adda addaa biyyoota alaarraa Finfinnee poolisii orma kan ta'e Finfinnee biyya keessatti hojiirra oolchina jennee milkaa'uu hin dandeenye waan ta'eef duudhaa keenya keessatti tarsiimoon ummata hirmaachisu tarsiimoon misooma ummata hirmaachisu maaltu jira kan jedhu qoratame. Akkuma beektan sirni gadaa heera mataa isaa danda'e addunyaadhaaf fakkeenya ta'uu danda'edha. Heera kan biyya alaarraa hin ergeeffanne beektoota isaatiin kan tumataa ture Oromoon jechuudha. Achi keessatti tarsiimoon misoomaa hedduutu jira. Uummanni aadaa ofiitiin wal gargaaraa ture. Buusaa gonfaa jennu, siqqee jennu, daboo, daadoo jennu, massaagoo, yakkutoo moggaafama adda addaa qabaatu iyyuu malee uummanni Oromoo tooftaa adda addaatiin wal gargaaraa qabeenya uumamaa isaa eeggataa misooma isaa guddifataa deemaa tureera. Sanaaf duudhaan sun immoo yeroodhaa yerootti dagatamaa waan dhufeef duudhaa ganamaa sanatti yoo deebine misooma keenya ariifachiisuu dandeenya jedhee mootummaan labsii tajaajila lammummaa adoolessa 8 bara 2011 caffeedhaan mirkaneessee bara 2012 jalqabee hojii keessa galamee jira. Egaa hojiiwwan tajaajila lammummaa bara 2012 yeroo jalqabamu hojiiwwan duraan tola ooltummaa jedhamee bifa bittinnaa'een hojjetamaa ture bakka tokkotti biiroo maallaqaa jalatti hoogganamee hadeemu jedhameeti kan gara biiroo hoogganummaa biiroo maallaqaatiin akka hojjetamu kan aangoo kenneef jechuudha caffeen. Egaa bara 2012 hojiiwwan naannoo 11 ta'an hojjetamaa turaniiru. Amma hojiiwwan gosa 58 hojjetamaa jiran. Bara 2012 hojiin tajaajila lammummaa yeroo jalqabu tilmaamni hojii tajaajila lammummaa maallaqaan yeroo shallagnu naannoo biliyoona 13.6 ta'uu danda'ee jira. Bara baraan guddataa dhufee barana biliyoona 20 haga kurmaana lammaffaatti biliyoona 222.5 gahuu danda'ee jira jechuudha. Akka walii galaatti hojii bara 2012 jalqabee haga ammaatti hojjetamaniin hojiiwwan tajaajila lammummaa naannoo biliyoona 550 ta'u hojjetuun danda'amee jira. Egaa baajata yoo xiqqaate baajata mootummaa waggaa 2 ol kan ta'u tajaajila lammummaadhaan haga ammaatti hojjetameera jechuudha. Bara kana keessa hojiin tajaajila lammummaadhaan hojjechuuf karoorfanne biliyoona 300 tilmaamama. Kun baajata mootummaan bara kana qabatee ol jechuudha. Maaliif kana goone uummanni hoggansa kallattii agarsiisu argannaan misooma biyyaa keessatti misooma hawaasummaa keessatti hirmaachuudhaaf fedhii guddaa fi kaka'umsa guddaa akka qabu qabatamaan baroottan darban keessa nutti agarsiisee jira. Hojiin tajaajila lammummaadhaan hojjetamu ariitiidhaan baay'inaan qulqullinaan raawwachuu keessatti gahee guddaa qaba. Bu'uura boruu sila laalle yoo laaltan bara 2014 jalqabee haga ammaatti hojiiwwan hojjetaman manneen barnootaa bu'uura boruu 1748 baajata mootummaatiin haa hojjannu utuu jennee
waggaa 10 waggaa 15 ol nurraa fudhata. Baajata mootummaatiin yoo hojjanna jenne manneen barnoota bu'uura baruu 1748 hojjechuudhaaf yoo xiqqaate birrii biiliyoona 85 ol nurraa fudhata. Baajata mootummaa xiqqoo qabnu kana birrii biiliyoona 85 irraa yoo fuune misooma biraa hambisaa jirra jechuudha. Kanaaf baajata mootummaatiin itti hojjetame waggaa 10 waggaa 15 ol waan nurratti raawwatu nurraa fudhatu bara sadii waggaa sadii keessatti hojjechuu hin danda'amu. Kan raawwate ummata. Mootummaanis ummata kana abdateeti labsii kan baase. Mootummaan ummata abdatee labsii yeroo baasu ummanni keenya immoo bal'inaan irratti hirmaatee raajii raawwachuu akka danda'amu mootummaas mataa ol qabatee akka deemu gochuu danda'ee jira. Ummanni kun galata guddaa qaba jechuudha. Kanaaf har'a kan asirratti sin waamne tokkoffaa waan ummanni kun hojjete kana hojjetee taa galatoomii jechuudhaaf biraan gahuudhaaf. Lammaffaa gara fuulduraatti hojii akkasii hojjechuudhaaf dandeettii qabda. Ummanni haga ammaatti tokkoffaa carraa hin arganneef carraa misooma keessatti hirmaachuudhaaf carraa waan hin kennineef mootummaa qofatu misooma hoggana jedhamee waan ilaalamaa tureef carraa hin arganne waan ta'eef irratti hirmaataa hin turre. Lammaffaa an qobaa koo yoon hirmaadhe waan baay'een qabu waan hin qabu keessaa yoon hirmaadhe bu'aa hin qabu jedheeti kan ummanni dhiisaa ture malee fedhii misooma keessatti hirmaachuu dhabeeti miti. Haa ta'uuti tajaajila lammummaa eega dhufe namni maallaqa qabu namni qarshii qabu yookiin immoo namni qabeenya qabu qabeenya isaatiin hirmaachuu hin danda'a. Namni qabeenya hin qabne ogummaa beekumsa qabuun hirmaachuu hin danda'a. Namni beekumsa ogummaa hin qabu jedhee humna isaatiin illee hirmaachuu hin danda'a. Yeroo isaatiin advaayis gochuudhaan waan adda addaatiin hirmaachuu hin danda'a. Kanaaf tajaajilli lammummaa kan nama hundaati kan jennuuf. Daa'imaa kaasee hanga maanguddootti waan ittiin hirmaatu hin qabaa jechuudha. Kanaaf ummanni kun haga ammaatti carraa hin arganne waan ta'eef malee hirmaachuudhaaf fedhii dhabeeti miti. Amma immoo carraan dhufee jira. Labsiidhaan ragga'ee dhufee ummataaf carraan waan banameef ummanni kun bal'inaan irratti hirmaatee jira. Ammas gara fuulduraattis akkasuma waan qabdanuun misooma biyyaa keessa misooma naannoo keessanii keessatti ogummaadhaanis maallaqaanis akaakuu adda addaatiinis waan qabdanuun akka kana caalaa akka irratti hirmaatan ergaa dabarsuun barbaada. Warri miidiyaa as jirtan isinillee hojiiwwan hojjetaman uummataan bira gahuu qofaa miti sosochii uummataa uumuun illee isinirraa eegama. Keessattuu immoo bakka caasaan mootummaa arguu hin dandeenye bakka rakkoo hawaasni ilaaluu hin dandeenye arguu hin dandeessani waan ta'eef waan sana ilaaltanii rakkoo sana baastanii sirrataa akka deemu fooyya'aa akka deemu dabalaa akka deemu gochuun isinirraa eegama. Ulfaadhaa galatooma.